Saahiba kiyya amma faa jiruun tun Itoophiyaa keessa qaaloyte, wallaahi jireenyi qaalee. Mee akkam taana yaaboo? Ee wallaahi, jireenyi hedduu qaalawee. Bar dur magaalaa deeynee qarshii takkaan waan meeqa bitannee galuu turre. Akkasii akkam jechuuf deemta duuba? A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim, mucaan jinniidha. Jechuun kiyya mootummaan gaafa sanii hattichi sun eessaa fide akkasin nu gurgure jechuuf. Saahiba kiyya qaalii, akkaataa abbaa qabeenyaa itti tahan ni beektaa? Mee tarkaanfilee abbaa qabeenyaa itti tahan keessaa muraasa isiniif haa himu. WhatsApp, Facebook, Telegram, Messenger hunda isaaniituu setting keessa seenaa. Seentanii jirtanii? Hayyee, yoo seentan waaniin an amma itti aansee isiniif himu kana godhaa. Delete my account godhi. Gootee san booda adeeroo kara hojii daayi. Yoo tujjaara ta'uu baatte lakkoofsa as jalaa kanarra naaf bilbili.